حديث سدين بابا قد تكلم العلماء في صحتها بناء على ما تقدم من الكلام في روايتها، فمنهم من ضعفها كالشافعي فاجئ كان وفه. أما ما ذكر من المسكتين وهما السواران سن والفتختان والأوداهن لا يبلغ النساب ولا يقاربه جسد نسابا قو. صدف أن هذه الأحاديث فيها إجمال، حديث كن إجمال ما رقبا هي اه فلم يبين فيها مقدار الزكاة دبن المامور بأدائها، ولم يذكر فيها قد اشتراط النساب الماس ولا حولان قد حول اللي دبن دابري. صدف أماس في حديث عمرو بن شعيب خيرته فالقتهما ولا يسوى أن المال المزكى يدفع وتي بكامله، وأما الزكاة قوتت كنم. والنبي نهى مع معاذا عن أخذ كرائم الأموال سن ولا ظهر سنجي. والله أعلم، رب ما تبيخ أن الحلي في ليس فيه زكاة مفروضة لأمرين البيان لك رغنا جرارك زكاة مفروضة كيسن جرت جنة هادم نجبه. تقفى أنه قد انعقد الإجماع على أن الشرع قد عفى عن زكاة المنازل السكنية من خيستها. أنا فكين من خيستها زكاة من الرأي خلني تاري mootummaatu gaa gibira sirraa fuudha gartee gaa kaartaa qabdu jecha mootummaan warra lafaa kanaatu gaa gibira sirraa fuudhaa ta'a malee ati bara zakaan kennitu mana kana gartee gaa amatatti amataan kana keessa taa'ettee zakaan kennita mana kee manarraa ayya waa taataa ammas meeshaa mana keessaa ammas meeshaa mana keessaa barraadaa fi quluu hojjaatii fi kaasa hunda waan ta'u saafaalee hanga kana amata hanganaan itti fayyadame ama tokko guutuu zakaan irraa kennattee saanaa tokko irraa inni kennita maallaqa takka irraa kennita. وعبيد الخدمة ماس جبرة قتي خدمارات والبقر والإبل قتي العوامل ماس هوري قالها خرابيوتا خرابيج ها قالين كوتا في خرابيج في غولكا أددا خان زكاة ران كنت خربية زكاة ران كنت هراشي قناتيس زكاة ران كنت. ومثلها سيارة الاستعمال ماس كما دوات نجد مخينة هجيدة مخينة قلي سيقل چتو فكينياف دوات نبا ولا بر مخينة ومخينة لما صديقة بات ينه دبنا جران لما صديق أفور الله شان اللي وقبات تنا هجو إسين قلي قل چتو مالك أخوان ترى خيزان الرا زكاة خنتا ملا مخينة ذات خنا الرا وي خنتا وانا هو سنجي والحلي داخل في ذلك سنجي حلي هنا كهمرتي خنا تركا كاتي ديمتون كبير تنمان تنا وي اتفاق جرتي تيسمال اتفاق يتوبر زكان كخنا مال النامية هوري ترفاوات يمرا خنما مالك هورين سن هورين اما مخينان شيو بيتت مخينان سن مالك ومجتمع في قسمت تيسي تكا إرتاد ديمتي مالي بر ميشادة دا إرابة مالي ذاتي سيران ترفاق يتوبر مالك الراخن تزن خنممو أكنما أمرتين قبرة ستيسي أكمل أمرتي راخن تايا وبدأتي بر فيكون وتم ملحقا بثياب المرأة وأدوات زينتها سنجل غلا جلابيا إسيرا دريا إسيرا شيتا إسيرا زكاة خني وجنان انتلو صدقة توني خني تملا زكاة جنوها أكناجي وملحق بالأواني ويلكا وجه ويلكا أمو أني همرتين قبرا عليين أكو برجوكو مناتيا أكو برجوكو مناسني التي تستعمل للطبخ لا دستي في أوكوتي أكو مخاناتي والشرب وما أشبه ذلك لو كانت سمنية ودوتاتي. فالحلي متاع شخصي لا إنه ما هو تون قرتي ميشا واتبل كيفتات يمدو برخنا حلقة راستا غنما متاع شخصي متاع ذات متاع ميشا تقوى فلا ذات ميشا تقوى وليس مالا مرصدا للنماء إلى كنو قريبين وان ترفاو داف والقائمة تقوى متى قبر ستاخني. آية لما فأن الأحكام التي تحتاج الأمة إلى معرفتها لابد أن يبينها الرسول بيانا عاما تنقله الأمة ولو كانت زكاة الحلي واجبة ودوتات ما اقتصر الرسول على أن يقول ذلك لامرأة انت لو تكوفان يخصها به عند رؤية الحلي انت لو يا خيسا حلي رت أركي خسن دروا ويا خنان دبتين انت لو مرت أركوران سلا خنويجا دون الناس بل يكون حكمه حكم بقية الأموال الزكوية سلاطة التي بينها لأمتي. Waba'asa gartee cummaalahu liqabdihaa ba'da bayaani ayya ansibatiha waqad kaana alxuliyyu min fi'li nnaasi fi aabaadil dahri. ومع ذلك لم يرد له ذكر في كتب الصدقات. وقد أفتى عدد من الأئمة على أن زكاة الحلي عاريته. Zakaan huliyyiidhaa siin jee kabiir. Caariyuma nama kennite intaloon takka caariyuma intaloo takka ta heerumtutti hanga aruuzaa hoo jaarsa kee ittiin babbareejetteetuma aariyaa boodanaaf deebiftetteetuma firraa baaftee hoodha ittiin zakaa isaati yeer. Zakaan isaa kanuma jee akkam? Intaluma takka ta heerumuu deemtu hoodha ittiin. Baatii takka jaarsa keetii wajji zanaa fataatti jettiin. Kanumaa kanaatu zakaa siitiya. Kana aariya minhum aya warri kana jee minhum al-imaamu Ahmad ونقل ابن قدامة موفق ابن قدامة عن الإمام أحمد أنه قال خمسة من أصحاب رسول الله يقولون ليس في الحلي زكاة ويقولون زكاته عاريته. Zakaa isaa irraa kennitee jechuun sana edaa aariyaa gootee jechuu taate jechuudha. Akkama hiika kanatti adiin sun odoo fayyeehu aladdeetti zakaa ta'uu san. Fi amaanillah. Haa. Bismillahirrahmanirrahim. Hayyee jammartiin maqaa Allaahaatiin. Qaala jee duuba samraan kuni. Allahumma salli ala Muhammad yaana ta'ee duuba rasuulli rabbiiti. Ya'murunaa kan nu ajaju tahee barii. Sadaqaa baasutti zakaa baasu kan nu ajaju tahee barii. Nucidduhu isa gartee qopheessinurraa gartee gaa gurguraaf waan qopheessinurraahi. Meeshaa gurguraa qophaa'ee dhiyaaturraa amanni hogguu naannawe maallaqa lafaa qabdanii fi ka meeshaa san qabee taa'u walirra shalagaa zakaa kennaadhaa jee jeboo rasulli. Xaaqaa dukkaana keessa taa'us shaqaxa taa'us akkasuma gimmitii shaa gooteetuma meeshaan kun gartee maallaqa hanganeef keessaa qaba jettee jechuudha. Haa. Abii Daawud toodeesse duuba sananni isaa gartee gaa laafaadha barii jechaadha jedhe. Kuni gartee gaa laafullee numa wayyaa jennee yoo deemne bareedaadha. Hujja irraan bahu yoo jenne bareedaadha. فأخرج أبو داود في كتاب الزكاة باب العروض قد من إذا كانت للتجارة سنجبه كسف في بابا meeshoowwan hogguu naggadaaf taate هل فيها زكاة كجو من طريق جعفر بن سعيد قد بن سمرة بن جندب قال حدثني خبيب بن سليمان عن أبيه قد سليمان الرا سمرة بن جندب الرا قال أما بعد يفدي فإن رسول الله كان يأمرنا جي حديث فدي وهذا سند ضعيف انفرد به أبو داود عن بقية أصحاب الكتب الستة. وفي إسناده يتم مجاهيل مجاهيل لنا الدوك كيس وهم جعفر بن سعيد سعد بن سمرة مجهولة وشيخه وتم خبير خبيب بن سليمان لما وشيخ شيخه شيخ زامس سليمان بن سمرة. وقد ذكر الذهبي هذا الإسناد وقال وبكل حال هذا إسناد مظلم هاي مظلم دكنا وجه سنة سنة قلقلا وعلا لا ينهد وتم بحكم جيكم itti hojjeefatuudhaaf lafaa ka'uu hin danda'uu jee laafee lafa dhahee ciisaa hin sossa'u jeekam. Haaya وقال حافظ قدم في إسناده جهالة هو قريب قدم من قوله هنا وإسناده لين على أن ابن حبان ذكر هؤلاء الرواة الثلاثة في الثقات. جابوا ابن حبان جرى سدين مجهولة كان الثقة خيسا لكاوي ابن حبان ونقال قدم الزيلعي زيلعين أبان نسب الرايا نسب الرايا يولالو لك جرى abbaan nasbarraayaadha taasiin alhadiis abbaan nasbarraayaadha zaylacii haayya hadiisa tolinsa isaa lafa kaayee inda ibn abdilbarri jebo. وجاء في سنن الدار قطني ما يدل على أن هذا الحديث كان مكتوبا مضبوطا. حديث نقول بريفما دبط مارا. ومعنى هذا أن إسناده سايا أن سنده سند نسخة تداولها أهل بيت صاحبها وهو الصحابي سمران. ومن هنا رأى بعض الباحثين أنه لا يضر جهالته حالة رواتها مجهول ما نسكي جرتو هركفتو هذينو كنت كيشون وسوسوي جرا ويا جرا جاكم إيه أكناجي لأن الاعتماد حينئذ على النسخة لا على حفظ الصدر متيجي برون صابريت جرا. فإذا كان هذا وجيها وإلا فالمعول على ما تقدم وللحديث ما يؤيده من إجماع الصحابة. حديث كان وان غرغارو تجرا إجماع صحابة الراجع أماس. Wamaa warada anhum min aasaarin kamaa sayati insha Allahu ta'ala sin jedhe. Kanaafuu hadiinni hujjeeffatamaa meeshaa naggadaa qophaa'erraa hogguu zakaan kee gahe maallaqa meeshaa keessa jiru shalaydee ka meeshaan qabee ta'u. Maallaqa meeshaan sun qabee taa'u jiraa mire meeshaa hanga bitamteettu achi keessa jira meeshaa hanga bitteen beeyta. Waan ganaatti gurgurtu odoon ta'in waannaa san shalaydaa beer. Ta ganaatti gurgurtu maaliif beekta gatiin gabbuu mala. Gatii yeroo sanitti ni shalayda jechuudha. Gatii bitteen san. Haaya kuni kana alhadiisu daliilu alaa wujuubi gattema zakaati fi cuudi tijaara. وقتما كل ما أعد للبيع والشراء بقصد الربح إذا بلغ نصاب أحد نقدين حقوقه من أي نوع من أنواع التجارة سواء قلت في السيارات مخينان قد عليها تيوتيس لا تدلدل فيها تخيس زكاة جرا أو الأطعمة نياتا ميران كنتالا درادرمتها وقوتيس أو الملابس أو الأواني uffatoota adda addaa haa ta'u takkaa'u meeshaalee adda addaa meeshaa taa'u gartee egaa feerroodhaa fi walaa maalii walaa honda simintoo teessu maallaqa meeqa qabdee teessi meeshaa gartee manaan ijaaran haa ta'u meeshaa adda addaa haa ta'u wissaa adda addaa koddaalee adda addaa burcuqqoodhaa fi waa meeqa makrajaa distiidha qibaaba maashinaatiif darsa hunda lakaa egaa biffeedhaaf bara waa meeqa kana hunda awil majaa'ayya awil majhuuraat awil aqaari la kana hunda jeekam ayya kana awi iddoo daldalaa bittees lafa daldalaa bittees gartee amma dachii daldalaa bitte hunda kana hunda awil hayawaan immas horii aya ow asumi sharikaat immas waa'ee sharikaa waliin qaban oo gayri dhalika mimma yadkhulu tahta hadha almaanaa kana jala kagalu walhadiis wa in kana da'iifan hadiifni laafaallee haa ta'u laakin yu'ayyiduhu cumuumaatun cumuuma gartee ayata quraanaa hundaa gargaaraa ka qawlihi ta'aalaa khudh min amwaalihim sadaqa wa qawlihi ta'aalaa walladhiina fi amwaalihim haqqun ma'luum wa amma tijaaratu a'am watte al-amwaaliga li'annahu yashmalu watte kulla maa laa yuttajaru fiihi min hayawaani wa sayyaaraatin sinjee kabiir وأقمشة آية وأطعمة ونحو ذلك فكانت أولى بالدخول كما يؤيده قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم جلال النص. وذكر عامة أهل التفسير كمن جرير الطبري وجساسي في وابن العربي وغيرهم أن المراد بهذه الآية زكاة العروض فإنها مما كسبه الإنسان عروض mimmaa kasabtum jee mire waan namni kasaburraa wa adamu linfaaqi wa awjabuhu huwa azzakaatu وقد بواب البخاري في كتاب الزكاة باب صدقة الكسب والتجارة جاء في دجة ثم ذكر الآيات دبتي جاء ونما حديث صحابة راه الدر في آثار تدل على وجوب زكاة العروض زكاة رودا واجبة فقد ورد عمر الرا وابن عمر الرا وابن عباس الرا بأسانيد صحيحة والظاهر أن مثل ذلك لا يقال بالرأي صحابون دلون أمس رأي isaaniitiin hin jedhan ثم إنه لم ينقل ما يخالف ذلك عن الصحابة آخرين عن صحابة آخرين كما ذكر عبد البر وهذا أمر مشتهر تتوفر الهمم والدواعي تتوفر الهمم والدواعي على نقله دا أكسد ديمنا زاهريان أمو وذهبت الزاهرية إلى أن عروض التجارة ليست فيها زكاة جت زاهريون warri Daawuda Zaahirii jala deemu zakaan curuuda tijaaraa keessa hin jiruu jedhan isaan. Akkas jedhanii waafaqan watti alaa dhaalika shookaan illee jala deema Zaahiriyyoota innis. Shookaan jala deema watabi'an watti alaa dhaalika albaan illee jala deema. Albaaniin keessa hin jirtu warra jeerraa. Albaaniin keessa hin jirtu warra jeerraa. وحجتهم أنه لم يثبت دليل في إيجاب زكاة العروض والأصل براءة الذمة جاني والصواب القول الأول صوابني عروض تجارة خيسة زكاة نجري سريدا لقوة أدلته جي. waan tokko tokko mufradaata hogguu jedhan namni kophatti mufradaata qabaa beeka mufradaata nama tokko jala hedduu wanni kophaa deemtuuf hin jiru fakkeenyaaf amma guyyaa jimmaa fi iddoo hogguu walitti dhufte fakkeenyaaf hin jaabar jummaa fi iddoo hogguu walitti dhufte qooliin raajiini jummaa yoo ruksaa ta'e hii zuuriin hin jiruun sani taati albaaniin faan kara san deemanii sun ammoo mufradaata janiin waan kophatti inni qabu san kophatti kas ilaalteetuma dhiiftee bira kuttu. Karaa biyyi bal'aan deemtu adillaa bal'oo wajji deemta ammaas. Adillaa bal'oo fudhattee deemte. Waan dhodhokattuu takka takkaa namni fidin takkaan baasettee wanni deemtuuf hin jiru. Quraana kana hunda hojjeefatan jee umumaata. وأما القول الثاني فقد ذكر كتم أبو عبيد أنه ليس من مذاهب أهل العلم. قال الخطابي: وزعم بعض المتأخرين من أهل الظاهر أنه لا زكاة فيها، يعني وهو مسبوق بالإجماع. دبي ظاهريوتا إجماع ترد أوي. Zaahiriyoonni guyyaa keessaa haasawa haasuun duratti ijmaa'inni ummataa gajjaaramee kutee jira jira ragaa wajjin. Ijmaa dhiiftee ammas wanni labbaa deemtu maaltu jira ree? Ijmaa jechuun ammas ما له مستند من الكتاب والسنة. خلاص. وعلى قول الخطابي يتم هذا فلا اعتبار بمخالفة الظاهرية في هذه المسألة لأنهم يتم سبقوا بالإجماع. واتك دبي ظاهريوتا وني لالتو فنجرتو إجماع الدرة خته. وتقرر جمع من العلم أنه لا عبرة بخلافهم المبنى على أصولهم التي يخالفون فيها عامة أهل العلم. Warri zaahiriyyoota hedduu akkanuma khilaafa deemaa oolayya. Khilaafa deemaa oolan jeekam. وخلافهم هنا مبني على استصحاب براءة الذمة مع أنه وجد الدليل الناقل عنها جلال أدلة قبنا. ثم إن القياس والاعتبار كما يقول ابن رشد يؤيد القول بوجوب زكاة العروض من وجهين. قياسا في إجماع الله meeshaa daldalaa dhihaate keessa zakaan jiraatu mirkaneessee jira, qiyaasaa fi ijmaa'inilleen jaabar. Kana gaaragaalee asitti itti ilaallatta kabiira laal ragaa qabatamaa bakka kanatti hara xumuraa kanatti lafa si naqee jira, asirraa fudhattee jechuudha. Haaya. Abbaa Hureera irraa Rabbirraa jaalatu jee. اللهم صل على محمد وعلى ergamaan Allahaatiin jee duuba. وفي الركاز jechuun gartee waan jaahiliyyaan awwaalte keessatti khumusaatu gartee jira, barii waan achirraa harkatte ol baafteetuma bakka shani keessee waan bakka takka irraa kenni ta'e. Waan jaahiliyyoonni awwaalan, gandi keenyasi harallaatu waa awwaale jedhaniiti dhagaa gaaraa keessa waa barbaadan ka. Gaafa garii bargaan hirkatanii, gaafa garii laffaanii faa dhaban, gaafa garii gaaf takka takka oduma qotanii okkotee faa dhufan tawaa keessa jiru. Isaan waa hedduullee beekanii gaa odoo manaan tatta'aniiti mee naamunaa waan sanii fida, naamunaa jedhanii warri magaalarraa kun warri magaalaa kun waan nama godhe yaaboo. Warra wallaahi warri magaalaa seene, magaalaa gurguddoo seene, durriyyatu waan nama goote. Cittoon gaalan goone qabu. Waan warri namni gaara keessa yaa'ee meerkuuri jedhanii waan adda addaa kana waan tokko tokko akka tasaa harkatan bargaa gariin manaa hedduun jirtu. Akka tasaa gaafa harkatan mee fidi wanni kun naamunaa isaa jedhanii irraa fuudhanii naamunaa jedhaniituma wanni sun hedduun taane niin garsiisetti kan naamire bakka sanii gaditti dakatte haftee bakka san dhaqii barbaadi jedhanii dakatte haftee fudhata inni makiinaa meeqaan bitate. Way waan durriyyeen nama goote aboo abbileessu. Alla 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 abaa jette. Amri ilma Shu'ayb irraa abbaa isaarraa jaddii isaarraa oofeeti. اللهم صل على محمد وعلى ergamaan Allaati ni jee duuba. Dilbii keessatti ha gurbaan gartee gaa arke keessatti ona keessatti ha arke jee yoo gartee isiisan gartee ganda takka keessatti مسكونة ganda keessa taa'amtuu taate, ona gartee naannoo namni taa'u ganda san keessa yoo garte jee, فعرفه iyyaafadhu. Gartee gaa abbaan isii naannoo san jiraatuun oolu ganda san namaa jira waan ta'eef iyyaafadhu jee. Yoo isii garte duuba ganda keessatti ganda taa'amtuu hin tahin keessa yoo garte, isiidhaafi waan jaahiliyyoonni awwaale keessatti khumusaatu kennamaa, bari khumusaa jira bar. Ibnu Maajahaatu baase duuba, sanada gartee collee taheen oofee barii jechaadha jebo. أما حديث أبي هريرة فقد أخرج البخاري في أتم كتاب الزكاة غيزا باب في الركاز، مسلم الله من طريق مالك عبد الله ابن شهاب أتم سعيد المسيب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أبا هريرة أن رسول الله قال: العجماء جبار جي. Wanni beeyladaan ajjeefte lafa badaadha. Laalamma yoo namtichi haraashii oofu akeekadhu. Aboo hormi kun nama waraanaa eeggadhu, nama nyaata, nama waraanaa irraa maqi, halaala yoo ji'uu baate itti gaafatama. Eega halaalatti kas jee namtichi yoo jalaa goruu baate hoo hormitti qajeelee namticha garaa mar'imaan isaa facaasee hogguu jeese dhiini isaa lafa badaa, kafaltiin gumaa isaan jirtuu siin jabaaba. Wal biiru jubaarun. Eellinis qotamee hallayyaa eelaatti namni finqil jee yoo itti du'e, yoo inni dallawatti ijaaree jiraate, hararraa maysee jiraate, duraan eela san ittiin gaafatamu. Irraa maqaa jechuun hundachi irra barreessee ammas. Gartee amma wal ma'aadinu jubaaru. Boolli albudaa ta namni waa wayii keessa barbaanne jee qote san taalallaa jedhanii namni qotu kana. Boolli kanaa kunis jubaaru. Boolla gartee lafa kanarraa mayxuu keessa namtichi hogguu qote. Haaya, wafir rikaazil khumusu, waan jaahiliyyaan awwaalte keessa khumusaatu jira jee. Wahaaza lafzul Bukhaari jeen. Hadiisa Amr ibn Shu'ayb immoo tuttuqamullee humaatti mi darajaa hasanni ga waladiisu isnaadu hasanun je qaala fasiqatte ma riwaatu siqat ruwaatu siqatu, amma azuhu limni maajaa fa wahmun siin jee. Akkam hadiisa san Ibnu Maajaa qaba jechuun sana akhraja Ibnu Maajaa jaamin masit Ibnu Maajahaatu odeessee, wahamun min alhaafiz, akkam Haafiz Ibnu Hajartu dogoggoree, fa inna alhadiisa laysa inda Ibni Maajah, hadiifni Ibnu Maajah biran jiruu siin jee abbay. ولهذا لم يخرجه المزي في تحفة الأشراف، تحفة الأشراف كيست مزي بان، والحافظ في التلخيص كيست عزاه الشافعي ولم يتم تناجي هاي ولم يعزه لابن ماجه. حديث عزاه الشافعي يجون كما شافعي، أخرجه الشافعي حديثني، إيه، حديثني أخرجه الشافعي جناني سينجي. كم akkatti irraa galtee ilaaltaa jedhu dubbii hadiisa gartee Muntaqaa Lilbaajii kan ta'e, Majmu'a Fataawii ilaallattaa, Muqnic kitaaba jedhamu keessa ilaallattaa siin jedhe. Kitaabni hedduu gaa takkaa maqaa isaan dhaga'intu jira. Maal jette Kabiir? Dhimma wayii qabdanii? Ah. Ah. Akkasi. Ah. Dhufe wanni sun. Baabaa koo suuraa dha. Xiqqoo.